Nagaan isiniif haa ta'u. Kun qophii keenya isin gaafannuu torbanitti al tokko karaa miidiyaa sofumariin isiniif darbudha. Keessummaan keenya guyyaa har'aa Birgaader Jeneraal Haayiluu Gonfaa miseensa mana maree bakka bu'oota uummataati. Haga sagantaa keenya xumuraatti waliin turaa turtii gaarii. Waamicha keenya kabajanii waan dhuftaniif guddaa isin galateeffannaa anaa dhufu. Galatoomaa fi irra keessaniif anaan jenne. Tolemee yeroo ammaa kana hojiin idilee keessanii maalidha maalirra jirtu isin gaafannu? Hojiin idilee kootii waa lama. Tokkoffaan hojii dhuunfaa kootiiti. Hojii dhuunfaa jechuun jireenya dhiibuun hojii guddaadha. Hojii hawaasummaa, hojii jaarsummaa, hojii maatii ka'ee ofii ilaaluu kanaadha. Hojiin koonni lammataa akkuma kana dura miidiyaa garaagaraa irratti dubbadhe waan saba kanaaf hin ta'a jedhee itti amanu saba kanaaf waan malan hojjechuudha. Ammatti ani hojiin idilee koonni guddaan miseensa paarlamaati. Miseensa paarlamaa keessatti waan uummata koo waadaa galeefsan amma naa danda'ametti galmaan ga'uuf dhama'uudha. Gama biraatiin immoo paarlamaan alas akka Oromiyaatti akka waajjira pirezidaantiitti dhimma uummata koo fayyadu namoota wajjin ta'ee hojii hojjechuudha. Tole gaasii mooraa waraana Itoophiyaa keessaa baatanii gara qabsoo bilisummaa Oromootti makamtanii turtanii yeroo sana isinii dhiibbaa waraana keessa jiru sana mufattaniitu moo akeekaa fi galma adda bilisummaa Oromootti amantaniitu deemtan? Mufachuun otoo hin ta'in waan hin taaneef. Mufiin waan dallanuudha. Dallansuun otoo hin ta'in konsheesii taaneet hubanneet kaleessas kan dhaabanneef uummata kana qawwee kan baanneef uummata kana. Uummata kana waan isaaf malu uummataaf waardiyaa taanee inneeti malee uummata irratti akka inni hojjetamu nuuf hin ta'u. Kanaaf jecha innas uummata keenya irra goruuf battala sanatti kan jiru yeroo sana keessatti qabsoo garaagaraatu deemamaa jira. Dargaggoonni asii qabsoo godhu, dhaabbileen mormitootaa qabsoo godhu, namni dhuunfaa qabsoo godha. Uummanni bitaa mirgaa inni wattataa. Sitti mataa si gaafata. Kanaatiif kanarra dhaabbannee yoo ilaallu uummata irra goruun dirqama waan ta'eef. Yeroo sana keessatti egaa akka tasaa ta'e adda bilisummaa Oromootu socho'aa tureeyyuu alatti mootummaa keessaan ala. Yeroo sana keessattis egaa quba wal qabna. Hanqinoota jiraatan sana sirreessinee uummata kanaaf akka ta'utti mooraan Oromoo walitti haa qabamu kan jennu waan qabnuuf wal diinessuu gamaa gama dhaabachuurra waliin taanee waa hojjenna innee yeroo sanatti deemnee kaayyoon isaanii isaan qabatanii deemaa turan akka paartiitti nama hundatti itti amana jechuu miti, nama hunda jibba jechuu miti. Garuu waan sirraa'uun irra jiraatu sirreessinee waan uummata kanaaf ta'u hin hojjenne inneeti kan naannee sanatti successful ta'aniiru. Tole yeroo mooraa waraana keessaatii baatanii deemtanii afgaaffii kanaan dura gootan tokko irratti sababa deemsa keessanii keessaatii tokko kan ta'e waraanni raayyaan ittisa biyyaa waraana uummataa ta'uu qabu kan paartii ta'uu isaatii waan jedhu tokko haasoftananii turtanii. Mee raayyaa ittisa biyyaa yeroo sana jiruuf amma jiru gidduu garaagarummaan jiru maali? Amma kan uummataati jettanii amantu? Kan paartii duwwaa otoo hin ta'in kan gareeti. Kan paartii otoo ta'e paartii PRDF jedhamutu jira. Paartiin PRDF jedhamu sagantaa isaa irra akka Itoophiyaatti jira. Sana kan paartii irra gadi bu'eet kan garee ta'e. Kan namoota xiqqoo giruuppii ta'e. Kun sirrii miti jenneeti kan mormaa turre innasi. Maanni raayyaan ittisa biyyaa humna guddaa qaba. Waggaa 5 kan geeddaramu miti, kan filannootti dhiyaatu miti. Biyyi hundumtuu kan abdatee itti taa'u, ijoolleen kan manni barumsaatti banamu, kan namni itti karoorfatu yoo biyya qabaateedha. Biyya eeguudhaaf raayyaan ittisa biyyaa namni akka mana isaa nagaarrafee bulu otoo uummata biraan qaqqabiin ofii aarsaa ta'ee uummata isaaf dallaa akka ta'uudha kaayyoon raayyaa ittisa biyyaa biyyum kamiituu loojikiin isaa kanuma. Malee paartii wayii aangoo irratti eeguudhaaf yookiin aangoo irraa dhiibuuf miti. Sana hanqate. Sanannaa hanqatee kan paartii irrayyuu gadi bu'eet kan TPLF ta'e innis. Kan TPLF ta'uunsaa immoo hegemooniin TPLF maajoritii irratti humnaan fe'uudha. Sana keessa hin ta'u kun asirratu jenneeti kan qabsoofne. Kan biyyaa ta'uu jenne raayyaan ittisa biyyaa. Kan biyyaa ta'uu naa jennu
raayyaan ittisa biyyaa kan hunda fakkaatu haa ta'u, kan biyyaa haa ta'u, yaada biyyaa gaggeessu paartonni garuu alaa dorgomanii humna isaaniitti maajoriitii kan ta'e maajoriitii sagalee kan argate mootummaa ta'u kan immoo mo'ame karaa nagaatiin mo'amee gaabbiraa fi foofaa qopheessu kanaadha. Kooch gochuudha malee nuti keessa galuu hin qabnu kan jedhu wal falmiitu ture. Kun dhageettii xiqqoo hin dhabeennas sana keessatti ilmaan Oromoo wajjin taanee ilmaan Oromoo conscious ta'an dhageettis qaban wajjin taanee raayyaa ittisa biyyaa keessatti lakkoon sirraa'uu qaba jennee ijaarree biyya keenyan jaalanna akka waraana biyya jaalatu uummannis kan waraana isaa jaalatu haa ijaaramu jennee kanarratti kan giruuppii godhatanii waan sana gadi buufnaan innas morminee baasne. Isa amma wajjin walitti qabnee yoo ilaallu maal fakkaataa yoo jettee ilaaltu hundumtuu akka amma beeknutti xiqqoo innaa waan raayyaa ittisaa biyyaa kaafnu waan of eeggannu hedduutu jira. Waan of eeggannu maa inni raayyaan ittisa biyyaa yoo jiraate paartiin jiraata. Yoo raayyaan ittisa biyyaa hin jiraanne paartiin hin jiru. Kana jechuun maal jechuudha? Ambireellaan tokko jiraachuu, dallaan tokko jiraachuu qaba. Dallaa sana keessatti paartileen illee kan wal dorgoman nagaa buusuu, kan biyya keessaa ka'us, kan biyya alaa dhufus nageenya kan eegsisu raayyaa ittisa biyyaati. Isa kana ammoo akka gahee isaatiitti hundumtuu keessatti haa hirmaatudha. Raayyaa ittisa biyyaa kana dura ture yoo ilaaltan bara TPLF sana maajoritii maanoriitii irratti fe'uu ture. Waan hoogganni isaa, reeshoon isaa, doktiriiniin isaa, aayidolojiin isaa sana ture. Inni ammaa kun faallaa sanaati. Inni ammaa kun akkamitti faallaa sanaa ta'ee biyya kana keessatti jaalannes jibbines sabaaf sablammii baay'eetu jira. Baay'ee kana keessaa akkuma gahee isaatiitti raayyaa ittisa biyyaa keessattis qoodama qabaachuu qabaadha. Amma rifoormiin raayyaa ittisa biyyaa keessaa kan baay'ee jajjabeeffamuu qabu. Stiil kan hin dhumne akka biyyaattis kan itti deemuu qabnu raayyaa ittisa biyyaa akka qooda isaatti waan uummataaf ta'u, uummataaf wabii ta'u, uummataaf wareegamuu danda'u ijaaruu keessatti isa duraarraa adda. Inni kun bakka itti wal dorgoman tiksuudha malee nama dorgomu tiksuu miti. Kanaatiif raayyaa ittisaa paartii dorgomu tiksuuf yoo ta'u ta'in dirree irratti wal dorgoman tiksuu keessatti gahee guddaa qaba. Kan ekspiriyeensii godhaniiru waggaa 5-6 darban kana. Ani ijoollee nama raayyaa ittisa biyyaa keessa jirtus ekspiriyeensii guddaa waan qabduuf muuxannoo sirraa qabnaa. Kanaanis bu'aan guddaa dhufeera. Kanaaf sanaan waliin dorgomsiifannu kan garee fi kan biyyaa ta'eera jedhee tajaajila. Mee morkattootaa fi paartiin biyya bulchuu raayyaa ittisa biyyaatii fi miirri isaa qaba wal qixxaadhatanii yaaddu ija tokko ilaalamu raayyaa ittisa biyyaa. Isa dogongorri kan sirratuu keessaa tokko kana. Amma naareeshinii hojjetamutu sirratuutu irra jiraata. Anis akka carraa ta'ee gaaffii kana gaafachuu keetiif baay'een si galateeffadha. Maaliifi raayyaa ittisa biyyaa paartiin biyya dorgomee boru yoo mo'ee raayyaa ittisa biyyaa kanatu imaammata isaa sana eega. Imaammata isaa sana jechuun imaammata biyyaaf ta'u sana. Raayyaa ittisa biyyaa kan amma kaataagoraayizdii gootee qopheessitee ofirraa dhiibdee instituushinii guddaa tokko kan ittiin dorgomnu sirra jiraatu keessaayyuu raayyaa ittisa biyyaa kana jechaadha. Raayyaa ittisa biyyaatiif waan malu kabaja, ulfina, waan gochuu qabu deeggarsa gochuufiin kan paartii siyaasa hundaa ta'uu qabu. Isa aangoorra jirus, isa aangoon ala jirus. Maaliif aangoodhaan wal jijjiirama malee instituushiniin ittisa biyyaa raayyaa ittisa biyyaa hin jijjiiramu. Maaliif hin jijjiiramne tarii hoogganni jijjiiramuu danda'a. Innuu xurataadhaan. Maaliifi innis siyaasa wajjin wal hin qabatu waan ta'eef. Kanaatiif warri paartii dhibeen tokko kan jiru biyya keenya keessaa waa hundumaa mooyyee tokkotti naqaniitu. Sana jechuun maa inni raayyaa ittisa biyyaa, barsiisaa, dooktoraa, barataadhaa, instituushinii civic society instituushinoota garagaraatu jira. Isaan kun hundumtuu kan nama tokko dhiibanii kan nama tokko godhu. Amala akkasii keessaa bahuu qabna. Kun egaa kana dura tureera. Bara biyyi kun seenessa biyya kanaa keessatti waa hundumaa of fakkeessuutu ture.
isa keessa sahabaanu jedhameeti jijjiiramni kun kan dhufe. Raayyaan ittisa biyyaa amma wabii uummataa ta'eera jettanii amantuu jechuun inni dorgomtootaa fi morkattootaa fi mootummaa qixuma ilaalattanii amantuu? Ani akka kootti qixuma ilaala jedhee tan fudhadhaa. Qixaan ani ilaaluu jedhee namni fudhatu sana kan sirraa'uun irra jiraatu. Akkamitti sirraa'uu qaba? Raayyaa ittisa biyyaa paartii mata raayyaasii xamadatee dhaqee waajjira isaa looluun agarreen. Paartii qofaa miti ammas biratti kan isin gaafataa jiru akkuma uummataatiyyuu uummata ta'ee kan mootummaan deeggaree jiraachuu danda'a. Namni mootummaan deeggaree fi namni mootummaa deeggaru miira wal qixaa qaba raayyaan ittisa biyyaa namoota sanaaf. Namoota sanaaf raayyaan ittisa biyyaa hundaafuu laga jira bara. Inni laga bula daangaa bula. Nuti lachuu kan wal morminu warri mootummaa keessa jiru paartiin mana ofii bulleeti biiroo waajjiraa baanee hundumaa maqaa balleessine. Inni laga bulu sun koshoroo nyaatee corroqa keessa ciisee kan inni bulu isa lachuu asii kaataagoraayizdi wal godhu. Akkasitti ilaalama makalaakaa. Garuu nuti immoo as teenyee maal gochuu qabna? Warra akkas ta'ee jiru kana lakki isaan akkasi jennee naareeshinii akkasii hojjechuurra akka isaaniif ta'utti akka hawwatutti hojjetatu kan isaaniiti. Rispeektii raayyaa ittisa biyyaan malu kan kennuu qabu hunda keenyaa jechaadha. Akka uummataatti yoo fudhatte uummanni raayyaa ittisa biyyaa mormu balaaleffatu hin jiru jedhee tan fudhadha. Individuaalonni waan raayyaa ittisa biyya keessaa namoonni tokko iddoo tokkotti ilma namaati dogongora hojjetaniin kan raayyaa ittisa biyyaatii jedheen fudhadhu. Amma naareeshiniin fudhatamu keessaa sirratuun kan irra jiraatu rakkoon ana biras hin jira, nama wayii bira hin jira, poolitikaa paartii tokko keessa hin jira, isa kana instituushiidhaan kennu. Nama sirratu sanarratti xiyyeeffachuudha. Kanaatiif dogongora jiru biyya guddataa jirudha, biyya instituushinii jijjiirama keessa jirudha. Dogongora isa uumamu sana isa guddisnee isa gaariin haguuguurra ishii achi keessa summii taate sana selectively keessaa baafnee isa komachuu sirreessuutu irra gaariidha. Kanaatiif ani akka waliigalaatti namoonni komii qabaachuu malu. Akka maajoriitti akka biyyaatti garuu akkasii miti. Warri paartii siyaasaas naareeshinii instituushinii kan akka waliigalaatti dhoqqee dibanii kaa'uurra ofii isa dhoqqee dibu sanaafis laga bula waan ta'eef waan sirratuun irra jiraatu sirreessuu irratti xiyyeeffachuutu irra karaadha jedhee tayyaadha. Komiiwwan ka'an irratti garuu hagammaatti sirreeffamni fudhatamee jira. Komii uummata biraa ka'u irratti. Egaa ennaa tokko waa'een instituushinii raayyaa ittisa biyyaa akkasumatti kaanee miidiyaa irratti waan hundumaa fataffannee waan kaasnuu qabnu. Sirna ittiin bulmaata kan mataa isaatii qaba. Fakkeenyaaf ani asumaachi iddoo tokkotti kan argaa jiruu fi kan keessa beekus namoota eekka hojjetan koortii waan itti dhiyeessanii mana murtee kan mataa isaanii qabu. Speeshaal koortii qaba raayyaan ittisa biyyaa kan mataa isaatii danda'e. Kan amma lubbuutti isa gaafachiisu jechaadha. Tarkaanfiin irratti fudhatama. Isa diiteel waan akkasii kana waan paartii siyaasaaf dhiyaatus miti keessoo isaatti kan fixatudha. Garuu tarkaanfiin akkasii fudhatamaa jira. Otoo hin fudhatamiin iyyuu instituushiin kun jiraachuu hin danda'u. Tokkoffaa ibidda guddaa qabatee deema. Sirnaan hoogganamuutu irra jiraata. Badiin inni fidu guddaa akkuma waan gaarii fidu yoo sirnaan hin hoogganamin badii guddaa fida. Kanaatiif sirna mataa isaanii qabu. Itiksii mataa isaanii, code of conduct mataa isaatiitu jira jechaadha. Kanaatiif isa keessatti ilaalu. Yoo isarra darbee immoo waan uummata ilaalu, waan guddaa ta'e immoo seerri biyya kanaas jira. Isaanis hin gaafatamu jechaadha. Namoonni akkasitti gaafataman nama hedduudha. Hoogganaa olaanaa kaasee amma godhatte. Kan daawwataa jirtan qophii keenya isin gaafannuu karaa miidiyaa sofumariin isiniif darbudha. Keessummaan keenya guyyaa har'aa immoo Birgaader Jeneraal Haayiluu Gonfaa miseensa mana marii bakka bu'oota uummataati. Haga dhumaatti nu wajjiniin tura daawwadhaa. Tolemee Generaal gara yeroo isin adda bilisummaa Oromootti makamtaniitan isin deebisa. Adda bilisummaa Oromoo fi isin gidduutti eegii wal dhabdeen uumamee adda baatanii booddee abaa'oo jijjiiramaa gara jedhutti deemtanii sana booddee immoo abaa'oo gamtoomeerti ceetanii sana booddee gara abaa'oo tokkoomeetti taatanii dhumarratti immoo akka nama dhuunfaatti dorgomtanii paarlaamaa seentan natti fakkaata. Mee jalqabarra jijjiirama fiduudhaa fi adda bilisummaa Oromoo keessaa baatan fiduu dadhabdan immoo haalli jiru maalidha mee nu ibsa? Fiduun dadhabne fidneerra. Waan fiduun dura jiraatu tarkaanfiin irratti fudhatama. Adda bilisummaa Oromoo politikaan daayinaamizimiidha.
guddina mataa isaatii qaba. Waan kaleessa jettee duwwaa otoo hin ta'in kanarraa wajjin tarkaanfataa ta'utu irra jiraata. Iddoo sanattis sagantaa yookiin galiin adda bilisummaa Oromoo kaleessa kaayyeeffatee ittiin qabsaa'aa ture sun sirriidhaa miti namni jedhee hin jiru. Battala sanatti yeroo sanatti namoota sanaan wanti isaan godhan sun sirriidha appreciate ta'utu irra jiraata. Maaliifi duumni jiraatu malee fuuldurri hin jiru waan ta'eef. Wanti isaan kaleessa irra turan sun hojjetan sirriidha jennee fudhanna. Akkasuma dhaaba waggaa 50 ture kan ammoo waan waggaa 50 dura jedhe sanatu sirriidha jennee hin fudhannu. Maaliif hin fudhannee guddina siin jedheera. Ilma namaa keessatti qabsoo wal harkaa fuudhaa deemamaadha. Kanaatiif yeroo sana keessatti kan itti kaafne keessa rifoormiin hin barbaachisa dhaaba kanaa. Maaliif bara kooministii dhalatanii gara kaapitaalizimiitti deemame. Kaapitaalizimii irraa bakki kaampiin lama jigee kaampii tokkotti addunyaan deebiteetu jira. Bara kana hunda keessatti addi bilisummaa Oromoo rifoormii gochuu qaba. Of jijjiiruu, of sirreessuu irra jiraata. Rifoormii isin jetta rifoormii kaayyooti moo rifoormii adeemsaati? Kaayyoon karaa deemtee dhaqxuudha. Kaayyoon kan jedhamu sun. Kaayyoo waan achi geesseef yookiin akka waan qabaatteef dhimmoota jechuu miti. Kaayyoon ati keessa sun karaa itti deemuun sirra jiraatu warra hin deemin ayyallaan otoo si jirra jiru kaayyoo sanan qaqqaba jettee nan utaalawaa jette gama bu'uu kee beekuu qabdi. Hayyallaan buute taanaan kaayyoo sana bira hin geenye atis kaayyoon sunis galma hin geenye atis hin geenye. Amma kan hin jechaa jiru maa inni kaayyoon kan jedhamu siyaasa keessatti namatu seet godha, namatu sirreessa. Kaayyoon sun mataa isaatiin akkamitti akka uummataaf ta'uun irra jiraatu yeroo wajjin deema kaayyoon. Gool seetaappiinsaa yeroo wajjin deema. Bara 60moota keessa wantati dhaadannoo motoo godhattu, 80moota keessa wantati jettu, 2000 keessa wantati jettu gooliin garagara. Hundumti isaa deemee faayidaa uummata sanaaf ta'uu isaati kan ati ittiin madaaltu jechuudha. Bara uummanni dammaqinni isaa political consciousness isaa gadaanaa ta'e gooliin ati seet gootu adeemsa adeemtu yaada sana hojii wal fakkaachuu qaba. Eega kun galma gahee booda'u gooliin tokko galmaan geessee kan biraatti ceeta. Goolii biraa seet goota jechuudha. Kanaatiif amma addi bilisummaa Oromoo goolii isa durii sana bara hayyoonni keenya seet godhan sana isa mormaa namni morma hin jiru. Inni abdeetaa ta'u, waa gabbatu, waa guddatu. Rifoormii kan jennu sana namni tokko rifoormii naa jedhamu sana gatuun otoo hin ta'in akkaataa inni sun dhaloota ammaaf ta'utti seet gochuu jechuudha. Akkaataa naafis siifis ta'uudha. Maaliifi namni akkuma guddachaa deemu siyaasnis wajjin guddachaa deemu waan qabuuf kan hin jechaa jiru maanni gooliin adda bilisummaa Oromoo rifoormiin isaa hoogganni jijjiirama. Baayoloojikaalii qabsoonis wareegama kaffaluudhaan isa wajjin kan deemu gooliinsa akkasumatti deemu tarkaanfatuu qaba. Yaada tarkaanfataa waa sadiirraa ka'e. Tokkoffaa political consciousness uummata isaa dammaqiinsa uummata isaa sadarkaa ga'eerra. Lammata haala biyyattii keessatti qabsaa'u. Sadaffaa haala naannoo isaa fi addunyaa wajjin waan wal simu seetii innaa goolee innaa galee innaa tolfatan kanarraa ka'a. Isa kun asirraa jenne waan biraa miti. Tole isin filannoo darbee irratti dorgomtanii paarlaamaa seentaniitu mee filannoo darbee irratti filatamtanii paarlaamaa seenuu keessaniin bu'aa isinii uummata keessaniif buustan maali? Egaa isa uummata jechuun irra jiraata. Nama tokko kana buuseedhaan individually appreciation yookiin individually kana godheera kan collectively namanan wal team work itti naman. Team work itti namanu keessa waan uummanni koo barbaadu sana nama dhaga'uun qaama dhaga'uun irra jiraatuun geessiseera jedhee tayyaadha. Geessisuu duwwaa otoo hin ta'in itti hirmaadheera. Imaammata paarlamaatti dhiyaatanii qoratamuun irra jiraatu keessatti yaada kootti kenne waan sirraa'uun irra jiraatu sirreessuu keessatti gahee koo taphadheen jira jedhee tayyaadha. Lammata uummatan keessaa filatame keessattis waan inni barbaadu sana. Wanti inni barbaadu danuu ta'uu mala. Wanti inni barbaadu baay'ee keessa waan xiqqoo wayii waan hin contribute gochuu waan hin gumaachuun irra jiraatu gumaacheeraa jedhee tayyaadha. Akka uummanni narraa eegutti immoo hojjedhe yeroo jedhe waa sadiif hin dandeenye.
tokkoffaa riisorsiin sanaan ittiin hojjedhu hin jiru. Rakkoon uummata kanarra tuulamee jiru waggaa 100 ol. Waggaa 100 irra ga'ee waggaa 5 keessatti nanumti solvi godha jedhee yaadu mootummaan isin godha jedhee yaadu garuu itti jalqabne jedhee tayyaadha. Tokko kan si daangessu isa kana. Lammata uummata kee waan expectationii sirraa eegu sana waan si obsuun irra jiraatu sana yeroo godhamuun irra jiraatutti gochuu dhabuu wajjin wal simsiisuu dadhabuudha. Sadaffaa innaa tokko waliin wal danquu keenya. Kan nama rakkisu keessaa fakkeenyaaf atis uummata kana otoo hojjechuun sirra jiraatu sunis otoo uummata hojjetuu irra jiraatu waan hin taane irratti wal danqu. Anatti irra caala hojjeta, anatti irra caala hojjeta, ati hojjetiin, ati maa hojjette, inni sun maa hojjete jechuun kolleektiif gochuu, tiimwork gochuu dadhabuudha. Kana jechuun maa inni ani warra mootummaa keessa jiru duwwaadhaan jechaa hin jiru. Warra mootummaadhaan ala jirus haa ta'u waan uummataa irratti waliin hojjechuun nurra jiraata jechuudha. Wal hubachuun nurra jiraata. Waan mootummaa keessa jiruuf an kan hojjedhu yara. Waan mootummaa keessa hin jirre waan uummataaf ta'u namni hojjetu sun yara wal harkatti busheessuun hafee sunis hojjete an kan hin barbaadu hojjennaan isa irratti waa dabaluun nurra jiraata. Wal harkaa busheessuu irra jechuudha. Kanaatiif waan akkasii kun danqaa nutti ta'eera akka biyyattis akka Oromiyaattis. Maaliifi otoo tiimworkiin hojjenne waan warri mootummaa keessa jirru yaannee hojjetaa jirru lakki kanas si nafeedhee warra ala jiru otoo waa itti nuu dabale uummata keessaayis kallachuu keessa hin jirres lakki otoo kanatti dabaltanii kan jedhu sana hundumaa simannee fudhannee hojjenne uummata kana bu'aa guddaa buusuu dandeenya jedhee tayyaadha. Kanaatiif kun chaalenjii nu godheera. Isa kanarraa barannee immoo itti deemuu qabna. Ani ammas kan ittiin amanu isa kana tiimworkii irratti hojjechuu qabna kan jedhuun qabu. Uummataaf kan ta'u irratti mootummaa keessa jiraatee fi ala jiraatee irratti namanuu jechuu kooti. Otoo wal hin ajjeesiin, otoo wal hin xalafiin, otoo lubbuu wal hin baasiin, otoo uummata kanas irra aarsiin garuu waliin hojjennee uummata kana waan inni barbaadu gochuu nurra jiraatee tayyaadha. Haasaa kanaan dura taasistan tokko irratti amma mootummaa uummataatiin gaggeeffamaa jira yookaan mootummaa uummataan filamee jettanii haasooftanii turtanii. Filannoon bara EPRDFis jira ture barannes hin jira. Mee filannoo sanaaf kana gidduu garaagarummaan jiru maalidha? Amma mootummaa uummataatiittanii akkasiin haasoftan wanti godhe maali? Filannoon bara duris hin godhama ammas hin godhama. Maa inni garaagarummaan isaa uummata filateettee adda. Tokkoffaa filannicha faaktii isaa fudhachuudha. Faaktii isaa fudhachuudha innaan jedhu sirni kaleessa ture hundumtuu Itoophiyaa keessatti yeroo jalqabaaf sirni amma ijaarame kuni qawwee malee wal jijjiire. Bara Hayilasillaasee dargiin qawweedhaan irraa buuse. Dargii EPRDF yookiin TPLF qawweedhaan irraa buuste. Inni ammaa namni qawweedhaan irraa buusee masaraa seenee hin jiru. Maas muuvimentii uummataatu sochii uummataatu masaraatti warra aangawoota kana galche. Kan inni galche yoo yaadatta ta'e gaafa sana uummanni kun bitaa mirga kallattii arfaniinuu yoo inni ilaalta ta'e namni achi keessatti mufii qabaatu hin dhabamu maasii amma maajoritii ilaalla. Maajoritii sanaan uummatatti ba'ee filatee galche. Filannoon suni akka istaandardii namni expectationii qabuu fi addunyaan eegu sanatti homaa hanqina hin qabu qulqullittii bishaan kuula kanaa yoo jettee na gaafatte Ameerikaa keessattis hin jiru. Inni ammaa kuni garuu yeroo kamuu caala uummataan mootummaan filatame isa kana. Isa darbe kanaa jechaadha. Sana booda akkamitti kunuunfannee anis of gaafachuun qaba. Atis of gaazexeessitoonni of gaafachuu qabu. Aktivistoonni of gaafachuu qabu. Paartilee morkatoota of gaafachuu qabu. Akkamitti isa argame sana gabbifannee isa taanummoo moor gabbifachuun nurra jiraata kan jedhu gaaffii keenya ta'a jechaadha. Amma gahee namaati. Sana booda eega filannoo tokko goote wanta ati gootu geessaa filannoon sun sirrii miti jettee mormaa jiraachuurra akkamitti akka sirrii hin taanee fi ati immoo isa dhufu akkamitti more democratic more transparency karaa qabuun akkamittiin godha jettee of qopheessuu qabda. Sanaan biizii of goote goolii isatti dhufuu sana dagattaa jechuu kooti. Kanaaf anaaf yoo ta'e
Buufata isin dorgomtan irratti mee paartii morkattootaa meeqatu jira ture? Paartii morkattootaa ana biratti kan dorgome paartii jira maqaa isaa yoo madagadheera. Garuu warri immoo keessa ubbaasantu jira. Namni bahee hin jiru. Oromoon keessaa naa bahii anaaf kana naa wayya jedhe hin jiru. Paartiin siyaasaa innaa tokko bar uummataaf abboomamuun dirqama. Chaalenjiin otoo jiru uummataaf dirqamanii uummataaf aarsaan waan gaafatamu sana gochuutu irra jiraata. Dorgomuu danda'u turan jettanii yaaddu yeroo sana? Dorgomuu danda'u duwwaa otoo hin ta'in wanti isaan dhoowwu hin turre. Waajjirri isaanii cufaadhaa hidhamtoo hidhamanii turanii dorgomuudhaaf hin danda'u turanii isin waliin? Egaa hidhamanii turanii waajjirri isaanii cufaadhaa. Namni qawweetti qabee cufe hin jiru. Tokkoffaa chaalenjiin kunis yoo jiraate hin jedha. Chaalenjiin kunis yoo jiraate namoonni kun gochuu kan qaban keessaa uummataaf jecha itti hirmaachuu. Ani biddeena mana naa kennite nyaadhu jedhee ganama qursii misaa koosuma nyaadhu. Dorgomtoonniidha yeroo taananii dorgomu. Paartiin hundatti hidhamee warri bar hin dorgomnuu jedhanii nama 2-3 na jalaa hidhamee jedhanii dhiisan. Nama 2-3 miti namooti baay'een hoogganoonni isaaniyyuu hedduun hidhaa turanii isarratti immoo waajjirri hedduun cufaa ture. Waajjirri guutummaa guutuutti amma jechuu dandeenyu cufaa ture. Egaa waajjira bifa lamaan cufame waajjirri. Tokko kan paartiin akkasumatti banatanii ofirraa kaffaluu dadhabanii manaajimentii isaa dadhabanii ofirraa cufantu jira. Inni mootummaatti qabatamuu hin qabu. Ofii keetii manaajimentii isaa wallaaltee inni abtuuzeef. Akka humna keetiitti jiraatte innaan waajjira 1,000 bantee ji'atti kiraayii ofirraa kaffaluun kan keeta. Mootummaa miti kan sirraa kaffalu. Tokko kan warri mana kiraayii naan kaffallee narraa deebi'oo jedhe mootummaatti dagalfachuu hin qabdu. Tokko kanas beekuu qabu. Lammata otumayyuu mootummaan godhe paartii siyaasaa uummata keessa jiru taanaan uummata sanaa hidhamaa uummata sanaa waan fe'an ta'a aarsaa kaffaluu qabu. Ebelu maqaa nama dhuunfaa dhahaa turan. Ebelu na jalaa hidhameera. Ebelu waan achi hidhamee jiruuf ani hin hirmaadhu jedha. Waan akkasii hin jiru. Namni bar lubbuu kenna. Karaa nagaatiinis ennaa qabsooftu qabsoon salphaadha jechuu miti. An kanannaan jedhu mootummaa biraa qulqullina jira umaa isaan hin goone umaa isaan waan akkaataa isaaniif ta'utti faasiliteet godhachuun kan irra jiraatu maaksimaam qaawwa argametti fayyadamuun kan irra jiraatu paartii morkatootaati malee namni barcuma taa'ee irra si teessisuu fi si qopheessu akka hin jirre beekus irra jiraata. Dhiibbaan isinirra ture wal qixa dhattanii yaaddu? Eenyu wajjin? Mootummaa wajjin? Morkattoota wajjin. Paartiin wal qixa miti bar. Paartiin wal qixa miti. Akkamitti wal qixata? Waan wal qixatee wal qixxeessina. Mootummaarra kan jiru paartii guddicha. Inni kun paartii morkatoota keessaa akkuma humna isaaniitti paartiin gurguddichi jira. Fakkeenya yoomsii kaasuu addi bilisummaa Oromoo uummata keessatti paartii guddaadha. Maqaa guddaa qaba. Hoogganni isaa amma maqaa guddaa sana akkamitti eeggatee akkamitti hojjetatee waan biraadha. Amma isaanuu maal jedhu isaan gaafachuu dandeessa. Kaafaa hojjira. Maqaa guddaa qaba. Biyya kana keessa seenaa qabsoo isaa ta'u siyaasa biyya Itoophiyaa kana keessatti isaanis maqaa sanaaf akka ta'utti akkamitti filannoo sanaaf of qopheessanii dafanii dallananiiti dallansuu irratti tokko ta'a ammoo sana chaalenjii godhuu irratti tokko ta'anii waan biraadha. Isaan waamtee gaafachuu dandeessa. Amma isaaniin kompileen hin godhu. Ana akka kootti yoo na gaafatte keessaa ba'uurra nama tokkos haa ta'u paarlamaa garfachuutu isaanii caalaayyuu kan jedhuun qaba. Fakkeenyaaf maayin innas kanuma akka isaanii miti kan naannoo kaabaatti dorgomanii amma paarlamaa keessa galan. Amma na dhabuuyyuu barcuma. Duwwaa ta'uurra nama tokkachi keessa kaawwachuun maaltu isaan dadhabse eenyu kumatu kana. Oromoon hin filadhu hin jenne. Hin filatamuuyyuu immoo. Dallanuurra dallansuu isaanii liqimsanii nama isaanii 5 haa ta'u otoo achi galfatanii baran ammoo 10 ta'anii bahu. Amma duwwaa irraa dhufanii akkas ta'uurra jechuu kooti. Kanaatiif ani maalin jedhaa innaa dhaabbileen morkatoota keenyaa mootummaan chaalenjii yoo isaanii godhe mootummaan chaalenjii na godheera. Chaalenjii gochuun miti kan dhufan silaafu. Filannootti kan dhiyaattu bara waa tokko chaalenjii gochuufi. Mootummaan immoo chaalenjii nan gootuudha. There is frictioniitu jira. Frictionii sana mootirra jiraata. Of onneessanii akkamitti waan inni gaafatu sana tooftaa isaaf malu sanaan of qopheessanii malee bakka eega akkas naan jettee ani sin hirmaadhu. Eenyu miidhu? Uummata miidhan. Ofii isaanii uumaan taane ammas.
Waan sanarraa fuusaanii tomaan taane. Uummata isaan duuba jiru sana garuu miidhaniiru. Akkamitti miidhan deeggara hedduu dhabu. Expectation uummanni sun na dura deemu jedhee irraa eegaa ture sana mootummaa sababatti dhiyeessanii bira hafaniiru. Uummanni isaan deeggaraa ture sun paartii biraa deeggaraa jechaadha. Sun akka hin taane gara fuulduraattis gorsi koomaa inni obsanii waan yeroon gaafatu waan ittiin of sirreessuu qaban of sirreessanii reform of godhanii chaalenjii jiru sana beekanii iswoota anaalizii gochuu qabu. Kanaatiif smoothly filannoo jechuun kaartaachi gatanii deebi'uu miti. Isaaf kan malu waan isa wajjin dhufus chaalenjii isaan qunnamu irra aanuudhaaf of qopheessuu qabu malee akkuma waaniidhaa walimachaa deemuun homaa nuun godhu. Ammas kan hin jedhan waa tokko luus godhan. Ifattu uummanni kunis kan jedhu uummata duwwaa miti deeggartoonni isaaniillee kan itti gaabban otoo hirmaannee iyyuu gaarii ture irraa hafuurra hirmaachuu dhabuun keenya nu miidheera. Kan mootummaan nu miidhe caala kan nuti keessaa baanee of miidhan caala jedha deeggaraan isaanii. Deeggaraan isaanii irra walakkaanne deeggartoota warra yookiin miseensota warra filannoo irratti hirmaataniiti bara. Kanaatiif innaa bara ijoolluu wajjin turre qabsaa'otu wajjin turre namootu wajjin turre namuma wajjin turetu har'as iddoo tokko tokko caasaa keessas jira. Kanaatiif wal diinessuurra wal ammeessuurra otoo innas akkuma humna keenyaatti hirmaannee gaariidha. Humna olis yaaduun nurra hin jiraatu. Hundumaa mootummaan kun haa godhu hin jedhu hundumaa mormituun haa godhu hin jedhu garuu akkuma humna isaatti hirmaatee kurupheen ammuma waan ishii dorrobdii kan jedhu sanaan sana booda akka arbaattis dorrobuu hin danda'amu. Isteeppii ofii eegale. Kan daawwataa jirtan qophii keenya isin gaafannuu karaa miidiyaa sofumar isiniif darbaa jirudha. Haga dhumaatiin wajjiniin tura daawwadha. Tole gara gamtaa qeerroo dargaggoota Oromootiin isin geessa. Garee kana kan hundeesse isin akka ta'etu dubbatamamee kaayyoon keessan maalidha? Waa'ee garee kanaa nu ibsa. Miidiyaa kan biraa irrattis dubbadheera. Ani hundeessine abbaa yaada kanaa miti. Kana of eeggachuu qabna. Amma biyya keenyatti kan baratame waa tokko godhaniiti ana kan jedhamu baay'ata. Ani akkasii miti. Isatti nama. Nagaa dhimma nageenyaatti kan dubbattu dargaggoon kun hin nuffan. Wal dhibdee Oromoo keessa jiru hin nuffan. Wal ajjeesaa ilmaa obbolaa jidduu jiru hin nuffan. Wal takaale namni. Takaallaa kana keessaa bahuu qabnaa jedhanii jijjiirama kana bara fidaa turan sana qeerroon bara jijjiiramaa sana jijjiirama fideetu ammas nagaan dhabamnaan qaama kaampeenii nagaa sanaa ta'ee jechuu kooti. Gamtaa qeerroo kun uummatatu bahee farda luugamee nama qambarrii waanjoorra kaa'ee abbaa gadaa fi haadha siinqee baasee ijoollee koo sin jidduudhaa wal waraanii nagaa naa bu'uu jedha. Isuma kana qeerroon kun fuutee dhageessee owwaattee qawween obbolaa sagaleen qawwee obbolaa gidduudhaa haa ba'uu jedhan. Kana jechuun maa inni kan Haayiluu miti kan Mr. X waa'ee miti kan the whole nagaa jaalattootaati. Sanyiin gargar qoodu amattaanis hin qoodu paartii siyaasaan hin qoodu kanarraa immoo fayyadamaan hunda common dominatariidha jechuudha hundaan. Isa kana keessatti egaa ani gaheen koo ijoollee kana jettu wajjin baga jettaniin jedhe waan biraan jenne. Baga jettanii waan gaariidha jabaadhaa jedhe gaheen koo kan akka nama nagaa jaalatutti nan jaaladhe anis waan sana. Hadheessuurra nan jaaladhe. Maaliif ijoolleen kun nagaa lallabdi waan ta'eef. Atis jaalachuu qabda, ishiin sunis jaalachuu qabdi. Warri paartii morkatoo warri mootummaa jaalachuu qaba. Maaliif nagaarraa hunda isaanii fayyadama waan ta'eef. Kanaaf abbaa kan ta'uun irra jiraatu nama wayii garee yoo ta'u hunda. Garuu wantichi amma sochiin kuni akka amma na gaafattetti hin deebi'a. Abbaadha kan jette nagaadha. Nagaatti abbaa ta'uu qaba. Kun gaaffii hin qabu. Eenyu wajjin mirkaneessinaa hunda keenya wajjin. Dhimma muuvimentii kana keessatti hunduu hirmaachuu qaba. Qeessinis sheekinis, jaarsis jaartiinis, dargaggeessis, daa'imnis, bineensis yoo danda'a nagaa jaalatu hundumtu.
bishaanillee naa xaxxeedhee yaadillee kan sii dhufu yoo nagaan jiraateedha. Kanaatiif namni kana mormu, namni kana politized godhu, namni kana garee itti maxxansu, namni kana rigitti maxxansu muuvimentii dargaggoo wallaaluudha. Akkuma bara durii sana otoo paartiin siyaasaa jiru qeerroon ijaaramtee jijjiirama biyya kana keessatti fidde ammas nagaa fiduu keessatti dargaggoonni kun biyya kana keessatti jijjiirama guddaa fidaa jiru. Kanaatiif wanta kana keessatti abbummaan otoo kan uummataa naa goote, otoo kan qeerroo keenyaa naa goote, kan nama dhuunfaa nu jalaan godhiina, kan gareen godhiina jechuu barbaade. Dhaadannoo dhukaasa obbolaa gidduudhaa callisiisuu jedhuudha kan isin socho'aa jirtanii. Namoonni gareen kan wal lolaa jiru obbolaa miti lola kaayyooti jedhu. Mootummaan Itoophiyaa fi waraanni bilisummaa Oromoo obbolaadha jettanii yaaddu? Ani paartii hin godhanne. Ilma Oromootiin laga jiruu isin nas jirus. Loojikii kana namni nafalmu hin jiru. Kaayyoodha kun amma naareeshinii namni uumuudha kun. Amma asiis Magarsaan du'a achii Badhaasaan du'a. Obbolaan kana caalmaan baayoloojikaalii jechaa hin jiru. Namummaadha. Akka Oromootti yaadna jechuu kooti. Amma isa kana keessa namoonni waan sirnaati malee waa'ee obbolaa mitii jedhan kun faayidaa qabu. Dhugaa qaban. Namoonni akkas jedhan naareeshinii akkasii uuman malee isaaniif hin ta'u. Namni dhimma kana keessa ciisee dhibeen ni qabu, dhukkubdiin ni qabu, madaan ni qabu argaa jiru obbolaa lamaantu du'a. Baayoloojikaalii isaa deemu. Tokko obboleessi mootummaa keessa jira. Tokko laga jira. Jara kana haala obbolaa miti jarri kun. Ayidooloojiin inni nuti jennu kun. Inni sun laga jirus uummata kanan tiksaa'edha. Uummata kanaafan kana godhaa'edha. Inni as jirus uummata kanaafin kana godhaa'edha. Kana jidduutti uummanni sillachuu nagaa naa buusuu keessattu nagaa jedha. Kam dhaga'uu qabna? Anas sii godhaan dhaga'uu qabna. Uummanni kan jechaa jiru lachuunu garee wayitiin jechaa jiru. Ijoollee kooti sillachuu walloliinsa keessan ilaafi ilaameetti deebisa. Teebilitti as fidaa. Gaaddisa jala taa'aatii fixadhaa. Isa kana kan jechaa jiru. Namni kan obbolaa miti kan jedhu siyaasa sobeensi gowwoomsa jechuu sana. Ayidooloojiin qabsoo ayidooloojiiti kan jedhu karaa nagaan qabsoon ayidooloojii gaggeessuu eeyutu ta'u. Ani amma ennaa tokko nagaadhaaf warri qabsaa jiran kun ijoolleen amma silence again among brothers jennee amma dargaggoonni ittiin deemaa jiran kana deeggaraan mootummaa keessa jira. Mormituun yookiin morkatoonni mootummaa keessa jiru. Sana jechuun miseensi kafaawos keessa jira, miseensi abaawoo keessa jira, aktivistiin keessa jira, kanumaa keessa iyyuu hin jirre keessa jira. Maaliifi waan waluuti. Kanaatiif isa kana keessatti ani waa'ee ayidooloojiiti kan jedhamu ani kan inni itti amanu keessaa qawweedhaan ayidooloojii tokko irratti fe'uun hin danda'amu. Okay, ati mootee dhufte borummoonni nama orme immoo anis qawwee fudhadhee laga yoom nurraa caama waan akkasii. Ayidooloojii xarapheezaa keessatti gaaddisa jalatti gochuu dandeenya. Ayidooloojii warri jedhan warra ibidda irraa fagooti. Warra naareeshinii kana uumanii sana keessatti dargaggoon akka rakkatan barbaadanidha. Karaa lachuun amma kan wal mormaa jiru ilmaan obbolaatii karaa nagaatiin taa'anii nagaa buusanii fixachuu danda'u. Nagaa keessa waan gadheen arginu. Waraana keessa waan gaarii arginees hin beeknu jechuudha. Tole, egaa itti dhiyeenyaan kan isin jirtanii si'ama mootummaa wajjin waan hojjettanii fi mootummaadha. Nagaa buusuu keessatti gahee guddaas taphachuu danda'a jedhamee kan amanamu mootummaadha. Maaliif warreen idil addunyaas ta'ee iddoo garaagaraa haasofsiisuu kan danda'u quunnamtiis kan qabu mootummaadha jedhameetu yaadama. Mee ibsoota sooshaal miidiyaa irratti bahaniin garas isin akka nama mootummaa quunnamtanii beektu waan qabatamaa lafarratti nagaan akka bu'uuf maalitti hojjetamaa? Quunnamee beekuu otoo hin ta'in hojiin koos kan guyyaa guyyaadhaan kan jedhu. Mootummaan isteetimentii baay'ee baase. Nagaadhaaf yeroo hunda karri koo banaadha jedhee kaa'aa jira. Jaaroliinis mootummaa haasofsiisaniiru. Yoo dandeessa waan feetan gochuu dandeessu waan qophiidha jedheera mootummaa. Saayilensi zagaaniinis kan dhufe tokko kanarraa hoowwaate. Mootummaan ani saayilensi zagaanii kana hin deeggaruu nuun hin jedhu. Deeggaruu isaa garuu maaliin sin agarsiise?
Inni isa nuti miseensa hunduma keessaa qabna kan. Itti deemaa jedhamne. Nuyiidhaan jiru. Nu danqaan jiru. Itti deemaa jirra. Waan barbaanne immoo mootummaatti dhiyeessaa jirra. Lakki jarri kun obbolaadhaan naa jennu dura kana dura lakka ideoloojiidha obbolaa miti warra jedhu afaan nurraa qabsiisa. Kun ideoloojii otoo hin ta'in kun dhimma nagaa biyyaati kan jedhu. Gaheen mootummaa guddaadha kana keessatti yes. Mootummaas kan dhiibaa jirru maaksimaam deemuun kan irra jiraatu mootummaadha inni taman. Mootummaanis tolee jedhe. Amma bar kan xiqqoo nu jalaa harkifatu ijoolleen keenyas obbolaa ta'anii garee biraa keessa jiranis wanta kana dhaga'anii nagaa kanaaf owwaachuu namarra jiraata. Kana jechuun maal jechuudha? Innaa tokko tokko dhimma kana xiqqoo hiikanii ilaaluunis gaariidha. Uummanni bahee ijoollee koo nagaaf owwaadha nagaa buusaannaa jedhamu mootummaadhaanis duwwaa miti warra laga duwwaa jiru duwwaa miti sillachuu jedhe. Sillachuu ennaa jedhamu qawwee kanaan ala waan ta'uun irra jiraatu taa'atii godha. Anuu jaarsan taa'e ammasitti kan nu rakkise keessaa bar ulfinaa fi kabaja waa'ee vaaluu Oromoo to'asaa jirru abbaan gadaa kabajamuutu irra jiraata. Abbaa gadaa biyyi biraa seenaa keessatti sirna gadaa nama araarsuu keessatti sirna dimokiraasii buusuu keessatti addunyaa riferaansii fudhattu. Rikognaayizdi goote namoonni keenya rikognaayizdi gochuu dadhabneeti faranjii wayii walitti waamna. Yookiin gurraacha Afrikaa wayii ergii walitti waamna. Anaaf amma riferansiin guddaan Oromoo rakkoosaa taa'ee buruksee araarsuu danda'u baaluusaas kan beeku eessa akka dhukkubees tuqee kan beeku abbaa gadaati jaarsa biyyaati. Nama azziruudha. Nama rakkoo kana keessa dhamdhamee arguudha. Isa yoo wabii godhanne nuti hundumtuu biyyi keenya nagaa taati. Kanaatiif isatti amanuun nurra jiraata dura. Waa'ee gadaasaa faallaa gadaa deemu. Waa'ee gadaasaa aangoo zalaalamarra taa'u. Isa kana dhiisuu qaba. Isa kana keessaa baanee eega waan gadaa dubbanne waan gadaan nu ajaju gochuudha. Inni aangoorra jirus inni laga jirus. Faallaa kana hojjechaa faranjii Chaayinaa yookiin Awurooppaatti isatu wabiinaa ta'a isatu gaachana kooti jechaa araarri bu'u hin jiru. Maal jedha mee gurra naa kennaannaa jedhu jaarsa Oromoo innaa walitti qabee araarsu gurra naa kennaannaa jedhu walitti haasa'ee madaan jara kana lamaan eessaasi. Jara kana akkasitti walitti finnaa jedha. Wabiin faranjii itti waammannee nama fagoo itti waammannee mee wabiinaa jedhu jennee jennu gaafa qame eessatti otoo qabnee jara kana walitti finnee gaafa immoo isaan waan kana didan walirraa harkifnaas hin jedhan. Mee biyya kamitti wabiin sadaffaa jedhamee walitti araaramee gaafa isaan deebi'anii wal lolan dhuguma wabii jedhasun ta'eef hin jiru. Oromoo yoo walii ta'e garuu uummata itti ka'a. Kanaatiif ani karaa kootiin kanin akkaataan ittiin ilaalu wanta amma deemaa jiru kana wanta nagaa jedhamu kana karaa mootummaa gaheen inni taphachuu irra jiraatu taphachuu irra jiraata. Gaheen warra biraas taphachuu irra jiraata. Karaa tokko duwwaadhaan nagaan iyyameef hin dhufu. Kanaaf lachuu nu gahee jechuutu irra jiraata jechuudha. Kanaaf amma wal finnutti gaafa wal finne nu gaha jechuurra gaafa wal finne immoo nama biraatti dhufee irra ta'a. Kanaatiif nagaa kana keessatti gahee mootummaa guddaadha. Anis akka mataa kootiitti halkanii guyyaa kan irra hojjedhu isa hojiin koos kanuma. Umuriin koos kan naa eeyyamu kan amma jaarsani. Amma nama wal lollu keessa wal lolaa jedhee hin gorsu. Walitti araaramaan adda dureen ta'a. Akka nama mootummaatti dhiyaatutti otoo hin ta'in akka mootummaa sirna imaammata mootummaa paarlamaa keessa jiraachuu irratti waan inni hojjedhu keessa adda duree godhadhe hojii kana mata duree godhadhe. Namni isa kana polootaayizdi godhee kaataagoraayizdi godhee Haayiluun Mister Waayii wajji waan deemuuf inni isan dhageenyu anarraa dhiisa Haayiluu jedhee koorra waan inni jedhe otoo naa dhagaanii natti tola. Ani nama amma kan nu rakkise keessa Oromoo keessa yaada inni jedhe sana hordofuurra yaada sana eenyutu jedhe. Yoo ati jette eebbifama waan jedhe abaaramaani. Yaadana jedhe sana saayinsii yoo ta'e itti dhimma bahudha. Kanaatiif bifa kanaan otoo hubatamee gaariidha. Naamsi koo kana jechuudha.
Tole waa'ee qaama sadaffaa isin iyyuu kaasuu yaaltaniittu asirratti komiin ka'u yeroo baay'ee isin egaa mootummaa wajjinis waan hojjettanii fi loogummaa qabaachuu danda'a, walaba ta'uu dhiisuu danda'a. Namni qaamota kana lamaan walitti fiduu paartii lamaan irraa iyyuu bilisa ta'e namoota kana lamaanii wajjin iyyuu hin hojjenne ta'uu qaba jedhaniitu yaadu. Mee isin kana irratti maal jettu? Ila barmaataaleedha. Barmaataalee nuti toof kennineedha. Akka abbaan itti toof kennettidha. Waa tokko itti amante akkasitti fakkaata. Amma fakkeenyaaf isa fagoo dhiifnee kan TPLF fi mootummaan Birtooriyaa deemanii waan godhatan sana qaama sadaffaa jedhamu jira. Yeroo darbe kan Marroo fi mootummaan Tanzaaniyaa deemanii haasa'an qaama sadaffaa jedhamu jira. Okay, qaama sadaffaa sana godhatan qaamni sadaffaan sun maan araarsinirre. Qaamni sadaffaan sun eega araarsanii kan TPLF kun qaama sadaffaa sanatu amma barcummaa qabatee irra taa'ee waan godha. No. Qaamni sadaffaan sun dirqama bakkeedhaa ta'uu hin qabu. Biyya keessaas ta'uu danda'a, abbootii gadaa ta'uu danda'a, abbootii amantaa ta'uu danda'a. Garuu nama mootummaa wajjiniin tuttuqqii hin qabne nama mootummaa wajjin hojjenne yoo ta'e loogummaarraa walaba ta'uu isaa haqa qabeessummaa isaatti hin amanama jedhamee yaada. Isa kanarratti si gaafata. Inni jiraannaanis bareeda. Inni akkasii namni inisheetivii akkasii fudhatu argamnaan jilba dhungatanii isa wajjinis hojjechuutu irra jiraata. Namni inisheetivii akkasii fudhatu. Kanarraas bar godhaa ture dhaga'uu didne malee. Mootummaa keessa kan jiru namni waa'ee nagaa dubbatu mootummaa wajjin waan jiruuf kan isaa eebbifamaa miti inni jedhamus loojikii kanatti nama. Mormitoota keessa yookiin warra morkatoota keessa warra jiran keessa namni yaada raashinaal ta'e qabu hin jiru jedheen fudhadhu. Jara lachuutu walarra baay'ee loojikiin maraaraa keessattuu namni kan walitti araaramuu danda'u gaafa jarri lachuu araaramu fedha qabaatanidha. Gaafa sana mootummaa keessa kan jirurraa isaa ta'u ala kan jirurraa isaa ta'u kan hin jirre isaa ta'u fuulleetti araaramu. Amma fedhi isaa sun jirraannaan eessaayyuu haa ta'u. Amma mootummaa keessaa okkee Ayidiyaa hoo qabda garafeen fidu inni mootummaa keessaa yaada akkasii qabus yookiin inni morkataa keessaa yaada raashinaal qabu sunis garafees mootummaan geessu tolee yaa ta'u mee ilaalla dhumarratti osaanaa taasaa malee isa murtee ittiin kennu. Ga'een namoota jidduu jaarsoliidha jara lamaan walitti fiduudha. Jarri lamaan eega wal arganii booda sagantaa isaanii sana akkas kana naa fudhattaa. Kana amma kanatti komandoo ministeeriin keenya kan waloo keenyaa kana kan nu afeesa kana isa kana immoo hin bulfanna. Isa kana bulfanne irraa jaarsaa nu beekaa jedhu malee jaarsi murtee itti kennu hin qabu. Isaantu walii araaramuu qaba. Kuneessaa dhufa onneerra wal amantaarra. Amma wal ebel waan ta'eef araaramuu didee hin ta'u akkasitti. Kan waame uummata isaaf waannaan namni nama araarsu eessaayyuu haa ta'u uummata keessa yoo dhufes gaarii. Dhaaba warra morkatootaa keessaas namni yaada kana qabu yoo dhufe gaarii. Mootummaa keessaas gaarii. Yaadichi garuu maayin eenyu biraa dhufe otoo hin ta'in maayinni yaadichi. Yaadichi sun mazzanee xiinxalee fudhachuu kan qabu qaama lachuuti. Akkasitti nama malee amma kan wal fallisu keessa isuman dura siin jedhe sana. Maal jedhee otoo hin ta'in eetu maal jedhee yoo ta'e nyaara namaa ilaaltee haasofta. Nyaarri namaa immoo si nyaara gaafa si nyaareen dhiifta. Nyaara namaatiif otoo hin ta'in kaayyoof ta'utu irra jiraata. Kaayyoon kee karaa nagaa galma taana itti amantee isaaf sakrifaayii gochuu qabda. Bakka nagaadha uummanni nagaa barbaada uummata keetti araarama. Mootummaanis kanaaf abboomamuu qaba. Inni oppositionis kanaaf abboomamuu qaba. Akkasitti yoo ta'e irra waa gaariidha. Gaazexeessootis inni adrees gootan naareeshinii ebeluu biraa dhufee irra yaada sanatu irratti xichuu maaltu si dhoowweedha kan ta'uun irra jiraatu. Ebeluu waan ta'eefii miti yaadni sun kan jedhamaa jiru sun uummata fayyadamoo sin fayyadamoo fayyaduu irratti otoo xiyyeeffatan.
Kan daawwataa jirtan qophii keenya isin gaafannuu karaa miidiyaa sofumariin isiniif darbaa jirudha. Hamma dhumaatti daawwadhaa nu waliin turaa turtii gaarii. Waggaa darbee hooggansaa waraana bilisummaa Oromoo zoonii giddu galeessaa galuu keessatti gahee guddaa akka taphattantu himama. Mee akkam ture akkamitti milkooftan? Milkiin kan jiru ijoolleetu uummata dhagaye. Ana otoo hin ta'in ijoolleetu uummata dhagaye. Waamicha uummanni dhiyeesseef dhaga'anii kan qabsaa'aniif uummata isaanii fi uummanni isaanii gadi ba'ee ijoollee rakkannee mana kiliinikiin dhabne, mana barumsaa dhabame, madaabaraan nu dhufuu dide, daandiin nutti cufame, karaa gabaadhaan nu dhabne. Ijoollee kana taane ijoollee keenya taatanii isa dura argannu iyyuu irraa argannu jalaa bu'ee mee jarana mee kana waliin dubbadhaati kanumallee nu hiikaa'eera. Toleette ijoollee. Uummataaf owwaatan. Uummataaf ennaa owwaatan sana inaasofne mootummaa fi isaan jidduutti haasaan dhufe jechaadha. Haasaa dhufe sana keessaa walii galteetu dhufe. Isa kana ila obbolaa kan jedhe. Ijoollee galte kana keessa akka kaleessa nama wali waraanneetti namni walitti marmee walitti bu'e. Bosona keessatti gana otoo magaalaan gali. Maa wal waraanneedha. Edaasittis kana gochuu otoo dandeenyu. Hin dhufanii mee xiqqoo koorsii yoo eegali yoo mee mana yeroo akkasii fudhadhu iyyuu hin jenne. Namni itti gaafatamni itti kenname itti gaafatama isaatiin hojii jalqabe. Ijaa kanaatiif nuti obboloodha kan jennu. Alagaa miti waan ta'e. Kanaatiif wanti sun kan inni milkaa'e keessaa ijoollee towwaate. Abbaashiif, haadhashiif, abbootii gadaa fi haadha siinqeef. Sana keessatti egaa nutis akka jaarsaatti umuriin keenyas nu eeyyama. Akka jaarsaatti jidduu gallee jaranaa mootummaanis ati kanasirraa eegama. Isaanis kanasirraa eegama. Kanaaf kanarratti wal ta'a jennee wal ta'a. Baay'ee gammanne. Daandii isaa qaba. Sun fakkeenya gaariidha. Seenaadhuma biyya kanaa keessattuu qaama faranjii ofitti waamne nuti. Abbaa gadaa haadha siinqeetu dhaqee argitaniittu jedhee yaada miidiyaa irratti. Kabajaan ililchanii warri sun sadaffaa ta'an. Warri sadaffaan sun ennaa isinis balleessan asiis balleessan ammayyuu amma. Warra abbaa gadaa deemee ati kana balleessitti kana dafii sirreessi jedha. Immediately sirra. Qaama lachuu biraayyuu wanti hanqate yoo jiraate. Isa kaan immoo akka sabaatti deeggarree waan itti guutamuun irra jiraatu itti guutu. Sanarraa muuxannoo gaariitu argama. Ammas kan jechaa jiru ijoollee hafte kanaaf sun fakkeenya gaarii. Dhumnu waan saayinsii addaan barbaachisu. Nama biraas nu barbaachisu. Uummata gaafatee uummataaf owwaachuu danda'u. Mootummaan ookee owwaadheedheera. Eeyyee nutis owwaadnee jedhanii iddoo nuu ta'a jedhan akka nuu ta'a jedhanitti waliin mari'achuu jalqabuudha. Mr. Y jaarsaa ta'uu, Mr. X'n jaarsaa ta'uu akkaataa lachuu walii galanitti haa godhatan. Garuu walii owwaatanii ka'een Oromoo nagaa ta'u. Owwaachuuf dhiisuu isaanii kan nama qaamni kun ilaallatu dhimmi isaa ilaallatu warra quunnamtaan qabdu mootummaan alatti. Egaa amma kana miidiyaaf wal kenna. Yeroo isaa miti amma kun. Ammatti kun yeroo isaatii miti. Ilaallamee bubbullee. Uummanni hin beeka garaattu maaltu maal akka ta'e eenyu akka dhamaa jiru. Abbootiin gadii maalirra akka jiran. Haati siinqee maalirra akka jiran. Jaarsa meeqa tolii jidduu kan akka deemu. Isaanis hin beeku, mootummaanis hin beeka, uummannis hin beeka. Amma ebeluut didee ebeluut toleedhee isammaaf miidiyaaf nuuf haa bulume. Tole waraana yeroo sana galan warreen hooggansarra jiran akkuma jiranii gariin akka dubbatamutti hidhamanii kanneen du'anis jiru, kanneen maatiitti deebi'an jiru, kan faca'an jiru, hojiin uumameefis immoo kan hojii hojjetaa jiran jiru jedhu. Meesin kana quba qabdu? Inni hidhameen sooshaal miidiyaa irraan dhagaa mana hidhaatti nagarre nama hidhame. Nama akka namaatti egaa namni akka dandeettisaa fi akka saffisa akka yaada isaatiitti yeroo hunda innaa hojiitti galu saffisa nama sanarratti hundaa'a. Ijoolleen successful ta'an, gareen successful ta'an guutan. Akkasuma immoo namni immoo suuta tokkorraa tokko barachaa deema. Eessumattuu amala ilma namaati jechuu kooti. Garuu wanti sitti tolu keessaa hundumtuu gara guddina gara deebisanii of dhaabu gara uummatatti makamu. Asirratti wanti tokko wanti hunduu guyyum tokkotti ta'a jechuu miti. Ijoolleen kun laga turanii, waggaa dheeraaf turanii, maatii irraa buqqa'anii, qorqalbiitu jira. Kan hundumaa deebisanii uummatum keessayyuu buluun waa guddaadha. Kanaatiif inni akkasii kun hin jira. Asirratti immoo miidiyaan keenya immoo sooshaal miidiyaan kun immoo injirrees lafaan dha'ee
isa jirus ajjeesee isa kufes cabsee waan argame kana appreciate gochuun waan argame kana busheessuun qabsoo ta'e bara kana keessa kan nu rakkise keessa kan sirratu keessa tokko mooraa Oromoo keessa Oromoon dhugaa dubbachuuf waan hin qabu walitti naafaas hin qabu hin beeku wal cabsuu hin beeku wal jabeessuu wal kafanuu tumsa walii ta'uudha kan ittiin beeku baaluun nuti qabnu kan amma wal cabsuu wal busheessuu kun aadaa warra biraati isa warrumaaf haa dhiifnu nu keessa kan ta'uun irra jiraatu maa inni amma jiru isa dhaabbate akka inni socho'u haa dhiifnu isa tarkaanfatu akka sussuqu deeggarsaa goonuuf isa fiigu wajjin immoo harka rukunnee fi moodeelii akka ta'u haa goonu amma hanqina xiqqoo argamte balbaloomsuurra Pozitiivii xiqqoo argamte sana balbaloomsuutu irra nu fayyada. Hanqina balbaloomsina taanaan hanqina irratti hanqina moodeelii goona jechaadha. Warri weestarni kan nu caalan keessaa kana. Isaan waan xiqqoo mucaan xiqqoo wayii waan gaarii hojjete balbaloomsu. Daa'imni baay'ee waan gadhee hojjetan sana hin balbaloomsan. Keenya faallaa sanaa ta'e. Waan guddaa keessaa waan xiqqoon bade sana balbaloomsina. Aadaa akkasii kan ogeeddarre I think waan gaarii ta'a ijoolleen amma galte kun akka miidiyaan jedhu sana otoo hin ta'in dhaqxanii ilaaluu dandeessu iddoo isaan jiran cheek godhaasi warra miidiyaa ta'e anarraa dhaga'urra deemaati maal tanqatee isa hanqate immoo waliin itti guun hanqachuusaa yoo hanqina argitanis kana tanqatee namnaa qalamu hin jennu kana tanqatee kana haguunnu asii nafee falasaa wajjinaa keenyuun malee kana waan hanqateef ijoolleen kun galuun dogongoraa miti. Jennee isatti murteessuurra kana tanqatee kana guutaa yoo mootummaan dadhabee civic society jira guutuudha. Waan arganne qabannee waan dhabne irratti haa dabalannuudha yaadni kun. Addi bilisummaa Oromoo fi Koongireesiin Federaalaa Oromoo waa'ee Oromiyaa irratti mari'achuudhaa fi biiroo pirezidaantii Oromiyaatiif xalayaa galchanii turanii maalirra geera dhimmi sun waan beektan qabdu? Dhiifamnaa godhan sooshaal miidiyaa irraan arge ani waajjira pirezidaantii gaafadhu karaa gaafa carraa argattan hin beeku. Uumaa waan irraa quba qabu waan hin beekne haasa'uun gaarii. Tole miidhuma irratti akka nama waraana keessa waggaa dheeraaf ture siyaasa keessas tureetti furmaanni Oromiyaa keessatti nagaa waaraa buusuuf maalidha jettanii amantu amsas yoo qabaattan jechuudha. Waa sadii. Tokkoffaan nagaa buusuuf Oromoo ta'u Oromummaatti as deebi'u yaada Oromootti. Ebeeloo akkas godhee irra Oromoon waan godhaa turre caalaa waanii keenya durii sanatti deebi'uun nurra jiraata. Hegemonii Oromummaa sana. Jaarraa 16ffaa keessa bargiiftii koo akkatti Oromoon bal'atee lafa gabbataa akkasiirra kan nu qubsiise bar hooggana bara sana otoo maan baratiin jirutu uummata bal'aa kana lafa bareeda kanarra nu qubachiise. Baaluu sana qabna. Baaluu abbaa gadaa sana wal dhageettii ilaa fi laamee siyaasas ta'u wal harkaa fuudhaa. Dadhabaa keenya gorfachaa. Dhabaa keenya gargaaraa. Jaarsa keenya kabajaa. Daa'ima keenya aadaa isa kaleessaatti maa isa boruuf jiraachisa. Akkasitti asiin geenya. Tokko gara gochuun nurra jiraata. Lammata isarraa fi isa boruu keessa jiraachuun nurra jiraata. Dhaloota isa kaleessaan jiraatu ta'uun nurra hin jiraatu. Inni kaleessaa appreciate goone isarraa hojjennee isa boruuf galaa qopheessuun nurra jiraata. Yoo kana goone nagaan biyya kana keessatti bu'a. Sadaffaa waan lafarra jiru beekuu humna keenya. Akka Oromootti humna ofirratti qabnu kana beekuun nurra jiraata. Humna ofirratti qabnu keessaa tokko nuti ilmaan Oromoo Rabbi seebbisee dhaloonni keenya kana duraa seebbisee kan nuu kenne keessaa nuti uummata wayyaba. Wayyabummaan keenya humna inni itti amanuu qabna. Wayyabummaan maaliin? Humna namaan, dinagdeen, taa'umsa lafaan. Nuti biyya kana keessatti kooriidha. Nuti waan qarqara teenyee jennuu miti. Nuti abbaadha. Tokko biyya kanatti abbaa ta'u, ofitti abbaa taanee biyya kanatti abbaa ta'u wabii ta'uudha. Sadaffaa nagaa kan buusu keessaa isa wal loles, isa wal loluu deemus, isa walitti nyaara guures, walitti araarsuuf
jidduu deemuu malee gareetti qoonnee garee wajjin deemuun nurra jiraatu. Abbaa garee ta'uun nurra jiraatu. Dhugaa kan qabaatan gaafa tokko ta'e akka Oromootti kan dhugaa nuti argannu gaafa hundumtuu tokko taanee yaada tokko talatti gallee waan tuqamuun irra jiraanne waan Oromummaa biyyummaa egeree Oromoo irratti waan tuqamuun jiraanne irratti hundi keenya tokko taanee sanaas kan jiru raawwiidha. Raawwii irratti garaagarummaa qabaachuu qabna. Akka paartiittis. Warri paartii taane, warri paartiin siyaasaa taane Finfinnee keessa jiraannee paartii waliin dubbisne bariin jirra. Wajjin shaayii dhuguun sheemiidha bara. Maali eenyu akka nutti fide hin beeknu. Ani amma miseensa baa'oo bullallee jiru wajjin kafaa'oo magaala kana jiru wajjin mootummaa badhaadhinaa miseensa isaanii wajjin yoo ba'anii kubbaa taphatan mee uummata isa kamtu dallaname? Uummata isaa dallanu jira. Jarri kun sadan wajjin ba'anii kubbaa taphachuu isaaniitiin uummanni dallanu jira. Jarri kun sadan wajjin taphachuu isaanii ta'ee eenyuun dallaname? Nama lamatu dallana. Tokko durumaa inni ka diina Oromoo inni ka Oromoo yoo takko ta'e banne jedhee warra amanutu dallana. Isa Oromoon garaa isaatti hin beeka. Inni lammataa kan dallanu ilmi Oromoo gaafa tokko ta'e warra jidduudha wal dhabinsa namoota kanaa jidduudha waa buufatutu dallana. Warri kun ibiddarraa fagoodha. Warra ibiddarraa fagoo. Kanaatiif gochuu qabnu keessaa mee wajjin baati mee gaafum tokko wajjin shaayii dhugaame. Ani amma eessayyuu dhaqee dhugaan rakkoo hin qabu. Garuu ebel wajjin yoo dhaqxee shaayii dhugde yoo buna dhugde yoo hoggoote ebelu gurgurameen akka harree fi hoolaadha. Jechi kunuu mooraa Oromooti ba'uu qaba. Gurguramte bitamte jecha gadaantummaa jecha gadhee kan gurguramu horiidha malee nama miti. Nama bitamuuf qophaa'eetuun ebeluun gurguramteetta siin jedha. Maandi seentiinsaa nama ofii bor horiidhaan bittutu siin gurgurameedha. Because materialismiidha namni sun. Politicianismiti. Kanaatiif kan ta'uun irra jiraatu keessaa kan hin dhaamu keessaa mee wajjin baatii dubbadha lafti hin dhootu. Oromoo nama mee Oromoo jarri kun wajjin deemee jedhee hiriira ba'u argina. Mormituun magaala tokko keessa taa'ee buna wajjin hin dhugne Oromoo isa kam naa tokkoomsame. Oromoo isa kamiin naa qabsaa naa hawwatuudha. Maal qaba wajjin taphatee wajjin kubbaa isaa taphatee bakka ideoloojiin keenya manatti fudhannee agalu. Yoo danda'e yoo na amansiise na fudhatee agalu yoo na amansiise fudhadhee hin galaa yoo wal amansiisuu baafne walii kabaju. Kan maa wal lolu. Wanti wal nu lolchiisu hin jiru. Kan goonu keessaa kan nu afi keessaa kana. Otoo kana goone Oromootu gammada, haadha Oromootu gammada, garaa Oromoo gammada. Hin guddan. Waan nu eeguuf fagoodha. Dhumarratti kan hin dhaamuuf keessaa ani warra miidiyaa, warra rogeessitoota, warra mootummaas haa ta'u warra morkattoota Oromoo dhagaa. Oromoo walitti qabuuf dhamaa malee ebelu kana jedhee sana himuuf dhama'uun namarra hin jiraatu. Waan Oromoo tokkoomsu irratti dhama'uu. Waan Oromoo gargar baasu kumaatamatu jira. Isa balbaloomsuu irra waan Oromoo tokkoomsu tokko ittiin jiraannaan komandoo miilitarii sanarratti akka hojjettaniin waamicha godha. Egaa kana gochuuf umriin koos naan eeyyama. Ani hangaa ta'uu kootiin ajajaan miti kun. Namni itti amanee gochuu qaba. Nugaa bakka nunga'u kan ajjeefne nunga'u waan ammas teenyee asobnu kanaaf bar galanni kan galuuf warra du'eef. Istiidiyoon amma keessa teenyu kun bar namoota du'ee asiin gahetu jira. Jijjiirama amma dhufe kana bar warra amma jirree irratti wal lollu kanaa miti bar. Otoo arganii warri du'e sun maafan du'e jedhanii gaabbu. Jijjiirama jiru kana inni akka tirree irratti wal cibu kan maafan du'e jedhanii gaabbu otoo boollaa ta'ani. Galata kan qabanis isaani. Galatni kan galuufis isaani malee anaaf miti
warra jiruuf miti. Nuti warri amma jiru kun isa boruuf yaadnee hojjechuu qabna. Ani dhaamsa koo kan. Tolee gaaffiif deebii waliin gochuudhaaf eeyyamamoo taatanii waan dhuftaniif guddaa isin galateeffannaa kabajamoo. Ulfaadhaa waraa bula miidiyaa biyyaa biyyoolessaa ta'a. Egaan sagantaan keenya guyyaa har'aa asuma irratti raawwatee jira. Torban keessummaa biraa waliin wal agarraa. Agasitti nagaan tura.